Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota akkam jirtanii ijoollee Oromoo baay'ee baay'ee isin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota Adaamaa Tuub hundi keessanuu bakka jirtan nageenya isin wajjin haa jiraatu jecha. Akkuma isin jette baay'ee isin jaalanna. Yeroo dheeraa ture yeroo osoo viidiyoo isiniif gadi hin dhiisin waan jiru ni beektanii haala Yaman keessa waan irra jiru ni beektanii uummata keenya kan dhumatan rabbi nama jannataa godhu maatii isaaniitillee rabbi isaan sabbarsiisnu baay'ee gaddinee waan turreef viidiyoo diraamaa gargarallee isiniif gadhiisne hin beenu. Amma ka du'e rabbi ka jannataa godhu kan jiru rabbi nagaan haa eegu. Kanaaf waan isin jechuu barbaanne maal jechuu barbaanne irra? Gaafii Gaafii anaaf Sa'idii waan gaafachuu barbaaddan nu gaafadha jedhiiti itti himi uummatatti. Ani moo? Eewa. Ani moo itti himi? Si itti himi. Maal taate? Himi kaa. Himi itti himi. Itti himi. Tole. Hayyee. Eenyu? Ati. Kana laf kaa'e egaa. Waan isin jechuu barbaanne anaa fi Sumayyaa gaafii gaafatu barbaaddan. Chaanaala Amaariffaati irratti waan barbaaddan nu gaafadha innitiin waan gadhiisnee jirruuf achirratti waan gadhiisnee jirruuf nama hedduu nu gaafatu jiran koomentii jalatti afaan Oromootiin hedduu argee jechuudha. Adaama irratti illee gaafii deebii kana nuuf qopheessii jettanii jirtanii waan isin gaafachuu barbaadnu jira maalii maalii waan jedhaniifi. Kanaaf Adaamatti aniif isinillee isiniif deebisuuf qophoofnee jirra. Adaamaa Tuub irratti jechuudha chaanaala keenya irratti isiniif deebisna. Gaafii waan kenna gaafii parsanaalii kan ta'e waan barbaadde waan nu gaafachuu barbaaddan nu gaafachuu ni dandeettanii jechuudha. Akkasimi? Yoo si gaafatanii deebistaa? Yoo si gaafatanii deebista? Yoom hin beeku. Achitti isaanitti himi kaa. Hin beeku. Dirqama kaa dirqama. Afaan Oromootti himi? Itti hime. Hin beeku. Ayyaa itti himi kaati maal taate? Itti himi kaati. Ani moo? Himi kaa. Maalitti himi? Gaafii nu gaafadhaa jedhiitii itti himi. Gaafiin nu gaafidhaa? Eewa. Yaa ijoollee Oromoo gaafiin nu gaafidhaa? Jaarsa jaarsi. Itti fufi. Itti fufi. Itti fufi. Gaafii barbaaddan nu gaafadhaatii isinii deebisnaa. Gaafii barbaaddan. Hayyee. Nu gaafadhaa isinii deebisna. Nu gaafadhaa Nugisuu deebisee. Isinii deebisna. Isinii deebisee. Isinii deebisna. Isiniin deebisna. Eewa. Hayyee. Koomentii jalatti nu gaafadhaa. Koomentii jalatti nu gaafadhaa. Dislaayikii nu gaafadhaa. Dislaayikii nu gaafadhaa. Dislaayikii nu gaafadhaa. Hayya. Subscribe naa godha. Kana qofa baratte. Kana qofa baratte. Baratte. Hattuu. Ani moo? Ayyee. Itti mikaa uummata taaseeti. Hayyee naan jettaa. Maal fitte hin finne? Yoom eegaltee fitte? Yoom eegaline? Yaa ijoollee Oromoo hanka jedhu. Hanka jedhu. Waan ati jettu itti fufi hayyee. Maal taate? Kuulanii jala baratte hanka jedhu eewwa. Hiiga. Hiiga. Itti mikaa. Yaa ijoollee Oromoo hanka jedhu. Boroo. Boroo. Himi. Itti himi. Sitti hime barra. Gaafii barbaaddan koomentii jala nu barreessati isiniif deebisnaa jedhiiti itti himi. Dabali. Gaafii barbaaddan. Maal kolfiina? Haasee kaatiin callisiniiti. Dubbachuu dhuftee Dabali tayyib. Gaafii barbaaddan. Gaafii barbaaddan. Koomentii jalatti. Koomentii jalatti. Nu gaafadhaati. Nu gaafadhaati. Isiniif deebisnaa. Isiniif deebisnaa. Eewwa. Tolee ijoollee Oromoo. Eewwa. Halaas fitte. Hagamii fette? Timi. Asii itti himuu qaba kaa? Ani moo timi. Maraattuu wayiiti argitee ati. Fokkattuu. Itti himi kaa. Hayya. Uummatatti himi. Timi. Okay. Hayyee akkasii akkuma argitaniin namoota du'aniif jedhi rabbi nama jannataa godhu. Rabbi nama jannataa naa godhu. Maatii isaaniitilleef. Maadus laaffisneef. Maatii isaaniitilleef. Maatii. Isaaniitilleef. Maatii taalitinneef. Rabbi obsaa kennuufi. Rabbi obsaa haa kennuufi. Haa kennuufi. Baay'ee Rabbi isaa gaddinee haa jirra. kennu. Ha? Baay'ee gaddinee jirra. Baay'ee gaddinee jirra. Kanaafuu Kanaafuu isinis du'aa'ee nuuf godhaa. Isinis du'aa'ee nuuf godha. Naa. Isin jaalannaa. Nagaan nu tura. Nagaan nu tura. Akkuma argitan gaafii barbaaddan koomentii jalatti nu gaafadha isiniin jenna. Isiniif deebisuuf qophoofne irra jechuudha. Isinillee bakka jirtan hundatti rabbi si wajjin haa jiraatu. Isin jaalanna. Nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Like naa godha, subscribe naa godha. Bye bye, isin jaaladha.